Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota fi daawwattoota maatii kooti. Nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu isiniin jecha. Guys, akkuma kaleessa waadaa isinii galee turetti waan haarawaa qabeen dhufaa wanta haarawaa na eegaa jedhee isinitti meetiin tureera. Maaluma qabdee dhufti jechuun keessan waan nafnee mee namoonni waan an qabee dhufe sanarratti argitan lakkoofsa tokko barreessa. Dhugaa hordoftoota koo kaleessa waan na ta'e tokko waan haarawaa qabee isiniif fida jedhee isinitti himeen tureera. Kanaaf akkuma isinitti himee turetti waan haarawaa qabee kachi jedheen jira. Wanni haarofni sun maali? Jechuun keessan naf wanni haarofni sun warqiin bitadhee. Amrum guys. Qoomee baasee isin agarsiisu. Garuu baasaniillee deebisuun makaara oona ukkuba wallahi billah. Oh my gosh. Kana fakkaatti warqiin koo kan gurra kaanillee kunooti gurra tokkocha duwwaa hambisee gurra tokkocha bichaa isin agarsiiseetiin jedhee maa isin fakkaate beetasab maayikii koo shaffaneetiin jedha guys gurra tokkocha godhadhee gurra tokkocha naasa umoo akkam naa yure ara maayikii mata naa dhiitiseeni wanticha. Oh my gosh, yoona talgabaalin gurri fayyaayyuu qaba guys. Oh my gosh. Wallahi nama kuus warrummaan jireenyi isaa guutuu gurratti waa godhatu akkam akka godhatu maal beekaa guys waanuma geexaa geexii jedhamu gurra koo tuqeen beeku abeet geetaa hooyee galcha akka galchatti illee galcha guys narra dhaabbatee naa guddochee akkatti warqee bitadheen ture. Warqeen birqee ta'ee miti kan na kofalchisiisaadha. Geexaa geexii godhachuun jaalladhu. Geexaa geexii gaafa isiniin jedhu wanta morma diratamu godhachuun jaalladhu. Kun mormi koo akka isin argitan kana na keessaa ba'uuf ta'a. Qal'inarraa laal qal'inarraa du'uuf ta'a. Nama akkanaatti qallatu ani jirallee dheellee yaadu garuu jiraachuu danda'a. Ana morma kootti waa tokkoon kaawwadhu harkatti kun waasin namni waa kaawwata waan kaawwadhu gurra kootti waan kaawwadhu ka meekaappii irraa natsaa isin hime meekaappii nan dibadhu wayiitu hin jiru inni kan biraa immoo quba kootti machee min godhadhu sababbiin isaa ani singilii waan ta'ee jiruuf quba kootti wanneen godhadhu tokko hin jiru jechuu barbaadeeti. Kanaaf iyyuu geexaa geexii godhatamurraa ani bilisa. Har'ammaa inuma maraadhee biituu malee jedhee ol ka'een biti. Sababbiin biteef godhachuuf miti guys. Waan isin fayyadullee jira qaldii malee iyyuu uddochee. Wanti isin fayyadu maali? Wanti inni isin fayyadu gaafa bittanii jettani gaafa yookiin birrii dhabdanii gaafa saantiba dhabdanii cinqamtanii waan ta'e wayii rakkattaniitiin jettan isuma gurgurtanii saantibatti teessan bakka buusuuf gaariidha. Namoonni kan biraa immoo namoonni godhachuu jaallattan bakkita munaasaba ta'etti yookiin immoo iyyuu bakkita sargii ta'uu danda'a. Bakkita proogiraama ta'ee wayii ta'uu danda'a. Namoonni godhachuu jaallattan iyyuu jennu namoonni godhachuu jaallanne illee bitaatii mana keessan kaa. Sababbiin isaa gaafa rakkatte gurgurta. Amma yeroo ammaa kana baay'ee wuddi jira warqiin jechuudha. Kana dura waggaa hadhaa hammana waddadeetiin hin jiru. Waggaa har'aa hammana miti kan inni waddadeeru. Yoo bitteetiin hin jette yoo moofeeyyuu wanni inni kiiloo qannasu tokko illee hin jiru warqiin jechuudha. Gatiin isaa dabalaa deema waan har'a bitteen boruun gurgurtu waan har'a bitteen waggaa har'aan gurgurtu mariitii kaayee gaafa rakkatteetiin hin jette baasii gurguradhuutiin hin jedhu maaliif bara durii abbootiin keenya namni warii manaa qabu yoo ganna beela'eetiin hin jedhe baay'een shukulu jedhama sababbiin isaa maaliif loon isaa sana gabaa baasee gurguree midhaan isaa ijoollee isaatii bitata yookiin shimatata jechuudha akkuma san yoo warqii tokko cha'aatii kan qubaa ta'uu danda'a. Kan gurraa ta'uu danda'a, kan mormaa ta'uu danda'a. Yoo mana qabaatteetiin hin jette isuma gurgurtee waan rakkattee waan ko'oomatte sana bakka buufachuu dandeessa jechuudha. Eega bituun kiyyan oolle jedhee tokkocha hin binne. Kanuma gurraati garuu lachanuu kan bitee lama bitee kunillee kunoo isaa laal. Mee akkam godhee isin agarsiisu bismillah. Kunoo. Kana fakkaatti jechuudha. Isin mul'attee dheetan yaada
tana fakkaati tuni talamaffaati tan gurrarra na jirtu tunillee isima taate istaayilii addaatiin bakka waan akkasiiti. Walumaa galatti kan biteef wallahi dhugaa jiru dubbachuuf an waan geexii waan namarraa bareedu waan dubartiin kaawwattu kamiyyuu godhachuun jaalladha. Yeroo xinnoo ta'e maal godhachuun jaalladha. Kafunyaanii godhatamu godhachuun jaalladha. Isa illee nan jibbe adeemsuma keessa na jibbisiiseen dhiisi funyaan koo asiin qaawwan qaba garuu wanneen kaawwadhee deemu tokko illee hin jiru jechuudha. Waan nasi qunnamuun beektu guyyaa tokko ni rakkatta. Gaafa rakkatte sana mootiyyuu gurgurtee saantibii kee bakka buustaa waan jedhuufi malee ammas na barbaachisee yookiin godhadhee deemaanii na cinqaayyoo. Ogaa godhadhee deemaan jechuu koo miti. Isinillee akkasuma osoo yoo saantibii argattaniitiin hin jettan keessumaayyuu qimamoonni jechuudha. Qimamoonni yoo saantibii argattaniitiin hin jettan zim jedhaatii bitadha. Uffata bituuf hin deemin. Uffanni moofa. In ciccita. Gaafa cicciteetiin hin jedhe achi darbi. Osoo hin godhatin iyyuu lafa taa'ee moofa uffanni hin beektan miti kan hin moofa uffanni jechuudha. Kan hin moofaa hin qabne, kan kiiloon isaa hin qannasaa hin qabne warqisii wayya. Bakka uffata bitu bakka fustaana meeqaan bittu sana warqattii ta'e bitiiti kaayadhu zim jedhiiti. Gaafa rakkatteetiin hin jette yoo isa gurguratteetti harki kee kiisiin kee boorsaan kee dureessa. Kana waan ta'eef haala sana osoo gootanii qimamochii gaariidha. Wallahi an akka obboleettii kootiitti yookiin akka obboleettii takkaatti kan isin gorsu waan hunda uffata irratti hin fixina. Yeroo uffata bitta nama fakkeenyaaf shamarran keenya kan biyya Arabaa uffatan bitta uffata baay'ee filatama jettee bitta. Uffanni ati bitte sun gaafa ati waggaa 2 booddee galtu 3 booddee galtu immoo kafaashinni irra taree. Maal jetti mucayyoon takka yuutuubariidha. Saudi Arabiyaa kana turte. Uffatuma xiqqaa kanan galchine kaargoo waan xinnaa kana gooteen jirtu wallahi nan gadde gaabbiin jirre gaabbee jette. Maaliifii jedheen gaafadhe. Uffanni ani yeroo sanatti birqii godhee akkasi bitaatiin hin ture yoo Itoophiyaa dhuftu kafaashinni irra taree. Addunyaan bakka biroo jirti isiin bakka biroo jirti. Isiin waa waggaa 5ffaadhaa hordofti Itoophiyaa waa bara kana waan guyyaadhaa hordofti jechuudha. Sanaaf iyyuu istaayiliin mootu yoo inni Itoophiyaa baasuun jiru jedhee yaadaayyuun uffata bituuf hin deemina waan qumna garii qabu waan akkanaa bitaatii kaadhaa boruun mootiyyuu saantibii maddeebistan wanni inni isin jalaa goddool hin jiru wanni inni isin jalaa moofu yookiin kiiloo qannasu maal jedhu hin jiru. Kanaaf osoo akkas gootanii gaariidha. Anillee naaf eebbisaa malee warqee kiyya naaf eebbisaa akkana jalaan banne. Ugaa an qalbiin teetuun laaftuudha beektanii. Ugaa qalbii tana baay'ee laafaa. Asuma kaayillee asuma dagadhee lixa. Waan wayii lafa yoo godheetiin hin jedhe yaadadhu. Waan kaleessaa irra yaadadhu. Waan hin beekan. Hasaabni cinqatii waan akkasii na uume ta'ee hin beekan. Baay'ee wantoota nas taawwasu. Bakka tukuratiitti kenneetiin maalillee hin jedhu. Kanaaf iyyuu har'a haadha warqii ta'eera jechuudha. Haadha warqii. Akka waan addunyaa irra hin jirre bitee wayii akkana namni kana hunda manaa qaraa gaa'es akka daa'imman uffata bitanii fi bara durii yeroo uffatan bitan daa'imman xixinnoo ta'anii yeroo kilaasii takka 2 barannu bara durii gaafa isiniin jedhu durii sanaa miti. Waggaan meeqaffaa dhaalee 5ffaan dhaalee baruma durii jedhama. 4ffaan dhaalee baruma durii jedhama. 8ffaan dhaalee 5ffaan dhaalee baruma durii jedhama. Kan darbee jechuu barbaadeeti. Yeroo nu uffata nu bitanii jedhan laal uffata kana bita mul'ifachuu jechuudha. Wallahi lazii batalee abuuseera. Batalee ijoollee baadiyyaa ta'uu rakkisaadha. Laal ani intala baadiyyaati. Womaan beektu ijoolleen baadiyyaa beektan kana gaafa jedhu arrabaaf miti. Ani intala baadiyyaati. Uffata takkitti hoonaa bitanii laal qachaa kana asii kaasee haga eessa qamisii takkitti mul'ifachuuf jecha sallafaa oola. Warra mana jirtanii yoo jedhee seenaa namaan jedhaa miiree namni baadiyyaa akkasidha. Qamisii haaraa bitadhee mul'ifachuu dhufe kana gaasee haa ta'u naanaa jettanii dhufe. Weeni yoonet ijoollee gaxarii ta'uun baay'ee isin garrama guys. Qamisii mul'ifachuu jecha fageenya meeqamee maaltu na laffaasisiiseetiin hin deema. Akkas ture ammallee kan darbe yaadadheetiin akkas godhee isin agarsiisaa waan addaa wayii natti fakkaate. Hundumaaf iyyuu akkas godha. Wanni haarofni ani isin agarsiisaa boruu
waan addaa wayii qabadheen dhufe isiniin jedhe tanuma isin agarsiisuu fi inni biroo barnoota illee of keessaa qaba isiniin jedhe barnoota of keessaa qaba gaafa isiniin jedhu isinillee akkuma koo bitattaniitiin gaafa rakkattan gaafa mushkila oftan gaafa ko'oomattan gaafa chiggirii wayii isin qunnameetiin jedhe ofirraa gurgurtanii birratti teessan kiisii keessan keessa keettanii yookiin boorsaa keessan keessa yookiin juzdaanii keessan keessa keettanii minqirqir jechuudha. Qaawwanni biroo hin jiru. Wallahi lagi baru tokko daa'ima na godha. Inni isaan namni argee obbolaan koo xixinnoon jira nam sadi daa'imman xixiqqoo jira. Boontuun jirti. Fatiyaan jirti. Sumayyaa yookiin Fariyaan jirti jechuudha. Yeroo baay'ee isin hundiniyyuu Sumayyaa beektan jechuudha. እና jarri sadan jechuudha. Yoo akkas minqirqir akka daa'ima akkas na godhu hin gammadu. Maazariin immoo jirachi guddoo xiqqoodhaan jirti. Laal hin jaallattu maazariin osoo danda'ame bakka sir'aata kee eegdee teessa bakka kabaja kee eeggatteeti malee akka daa'ima uumamaa akkana taateetiin hin jirti. Si gabalti iyyuu haati koo baay'ee nama gabalti maazariin waan ta'eef iyyuu waan akkas ta'ee daa'imman hin kofalle hin kolfan baay'ee na kolfu jechaadha. Innaa haati koo kan jettu immoo guddoo xiqqoo intattu gan adabadhuuta. Guyyaa tokko aarsuufaa jedhe maamii jedhee akkas godha. Guddoo xiqqoo taayisiin jedhee taa'inaan jira miti. Daa'imman ta'ee akka nama guddaa sir'aata kan eegdu jirti. Guddaa ta'ee immoo akka daa'ima kan godhu jira fakkeenyaaf kan akka anaa jechuudha. Inti isaan namni arginu. Kanaaf beeksisa warqii narraa kana fakkaata bitaa maaloo bitadhaa malee bituun gaariidha. Yoo bittaniitiin jettan borullee gurgurtanii itti fayyadamuu dandeessanii. Indagana ammootiyyuu yoo geexaa adda addaa godhachuu barbaaddeen isin fayyada. Inni kan biroo immoo asumaan gorsa isinii kennuu barbaadu jira beeksisa. Namni ofii wal gorfatuun badooma wayituu qabu mitiire gaayis. Kana waan ta'eef iyyuu isin gaafa warqii bitaa isiniin jenne saantimni keessan akka hin banneef akka obboleettii takkaatti kuni gorsi bittee bituu baattee suni dirqamaa miti. Akkasitti toletti akka saantimii keetiitti. Gaafa warqii bituu deemtu ka mormaa bitadhu, ka gurraa bitadhu, ka harkaa bitadhu, ka qubaa bittee ufitti hin godhin du'ii badi malee. Dhuguma siin jedhan du'ii badi malee ufitti hin godhin. Sababbiin isaa maali jedhe? Amma fakkeenyaaf har'a fiddee qalabatii asii uf goota. Laal kun hundiniyyuu gaabichaa dura yookiin osoo qalabatii jaarsi keessiif hin godhin yookiin namni si fuudhuu barbaadu sun dhiirri si fuudhuu barbaadu sun osoo siif hin godhin dursa ati qalabatii ufi daddaraaddaruuf hin deemin. Dhugaa rabbi baay'ee rakkisaadha. Amma rakkinni akkamii fidu beektanii rakkinni akkamii akka fidu beektu ati asittillee of daraaddarta asittillee qubni kee nafa fudhate. Barateera jechuudha qalabatii baratee minum fakkeenyaaf namni tokko uffata godhachuun baratamaadha. Yoo lafaa kaateetiin hin jettu uffata godhatte akkuma san harki keellee godhatee quufee baratee quufee waan ta'eef qubni keellee gaafa jaarsi kee dhufe qalabatii si kaa'uu deemu mootuyyuu diniggaaxeen hin jiru. Giddeetaa danaggaxuu qabda. Giddeetaa rifachuu qabda. Booyuu qabda. Wayinni guyyaa akkanaa eegeetuun turre. በጣም ነው የማመሰግነው በጣም ነው የምወደው በጣም ነው የማፈቅረው ጀቹ ቀብዳ አከሲ ደነገጤ ሪፈቹዳፍ ጀቻ ቁባኬ ቀለበቲ ለማቺሲን ቁባኬ ቀለበቲ ጎደቹን በርሲሲን ልምዲ አከሲትን ከኒ ሲንፋየዱ ሰበብን ይሳማል ጋፈ ጃርሲ ከዱ ፈያማ ቁምኒ ከ በረቴራ ነፈፉ ዳቴራ ቲ ቀለበቲ yogabatunda asidaraadart deemt yoo inni fidee asirri kaawulle waan meeshaa wayii sikkenne harkatti yookiin immoo waan nyaataa wayii nyaadhu siin jedhee wayii si fakkaata malee manam diniggaaxee sittin dhagaa gammachuun sittin dhagaa naasuun sittin dhagaa akka gammachuun naasuun wal makaa rifannoonni gammachuu rifannoonni naasuun wal makaa rifannoonni yookiin gammachuun yookiin naasuun wal makaa akkasi dibliqliq jedhe naftaa dhagamu addunyaa kan akka dagadhu yoo jette qalabatii quba keeti ufittiin godhin osoo heerumin dura. Gaafa jaarsi kee qalabatatti takka ati godhatteen beekne quba keesi tuqeen fidee akkasi quba kee bareedatti godhu waa'ee addunyaa kana ka ma'assalaama jetta ofirraa yaadaan.
akkasichu si way hanamma quba kooti waan tokkoof kaleessuun barbaadu. Sababbiin isaa yoo jaarsi bareedaan naa dhufeetiin hin jedhe qaalabatatti viidiyoo inni quba naa godhuu miti bakki ta qaalabatiiti yoo achi ilaale will you marry me ka jedhu yoo argu taate diniggaatee of duuba jedhee lafa dhayuu sun steepii tokkoffaadha. Yoo dhufeetiin hin jedhe mootu osoo bakkituma qalabaticha sanitti iyyuu hin ga'in will you marry me bakka jedhu barreeffamatti san bira osoo hin ga'in osoo jaarsa san bira hin ga'in ammallee birki jedhee jilbana qabee lafa dhayuu. Kunoo kunniin siistamoota yookiin foormulaa guyyaa qalabataa godhamu. Gaafa achi geette mootu iyyuu akkas jilba kee qabamtee yoo achi deemtee bakka san ga'u jettee mootu iyyuu hidhamaa jecha booyuun isteeppii sadaffaa. Rifannoonni isteeppii tokkoffaa jenneerra. Uf duubaan lafa dhayuun isteeppii lammaffaa yoo nama qalabatiisii godhachi ilaalteetiin ka agartu taate. Booyichi isteeppii sadaffaa. Jilba siin jechuun deemuu dadhabuun miilli kee wal si hidhuun kun isteeppii afuraffaa. Isteeppii shanaffaa maalidha? Quba kee akkana gootu mootu yoo roqomsa. Kanaan himman xaragataa kana. Akkas jette taanaani tasaa ka'e dubbiin dhumate bakka dastaan jedhamu kan jaaffaan maali addunyaa kana dagattee ilaalka fanxaziyaan ta'e eessa dheeyte fanaxxazte ma'assalaama chaw yaa duniyaa ittaan aboo maal hanga yoomii isii wajjin cinqamta. Kanaafiyyuu akkasi ma'assalaama yaa duniyaa haga jettuunitti qalabati jettee artifishaalas ta'ee maalis ta'ee birris ta'ee warqis jedhee uufishee matuuf hin deemi. Kaa qubaa hin bitatiin intalti maal gootaa biti si haa bituu jaarsi kee kabaja gaafa qubna gara geetteetiin hin jette gaafa qubna gariin si dhufeetiin hin jedhe inni si haa bitu malee kaanii kaan ufishee shimattee wal jalaa gubbaa gaafa inni quba kee akkasitti quba keetii godhummooti malee waan si dhagahu hin jiru missammash nagar yellamu. Maaliif iyyuu lammaddee bakka nyaattee fixxe garatti qalabati qubatti waa goggodhachuu kana lammaddee keessi kee barate. Kanaaf iyyuu rakkisaadha. Kana waan ta'eef akkas godhaa dhageettanii hundooche. Giddeetaa qalabatii hin bitinaa bituu hin qabdanii akka guyyaa san gammaddan naatan tadassattan kolfitan boottan lafa dhooftan jilbina dhukkube miilli wal na hidhe akkas akkasittan wallaahi akka seexaana keessanatu qaamalli inni kan biraa mootiyyuu wallaahi qalbii maleeyyuu xiqqoo isin galateeffachuu barbaada. Alhamdulillah rabbil aalamiin dura lammaffaa mootiyyuu kaleessa akkuma viidiyoo yeroo hojjadheen ture ijji koo akkana dhukkubdu isinitti himeen ture. Beektanii dhugaa jiru dubbachuu wallaahi namni bee kaameraa irratti akka laaltanii miti keessi namaa onneen nama tokko kaameraa irratti isaa ibiddi yookiin isii ibiddi jettu laaltanii namatti hin faradinaa keessa namaa kan beeku rabbuma jechuudha. Hammam namni sun akka gaarii ta'e akka badaa ta'e wanni beekamu hin jiru. Namni tokko kaameraa daqqanee filafiisii isaa ta'e nama gaarii fakkeessuu danda'a. Filafiitii isaa ta'e nama badaa fakkeessuu danda'a. Garuu dhugaan jiru riyaalitiin jiru akkas ta'uu dhabuu danda'a. Fakkeenyaaf ani kaameraa irraa fi kaameraa duubatti haalli koo yookiin amalli koo tokko miti jechuudha. Inna wanni isin galateeffachuu barbaaduyyuu wallaahi namni du'aa naaf gootan jiraachuun ooltanillee natti fakkaatu oolu rabbillee naaf dhagayeera alhamdulillah rabbil aalamiin. Iitaan ishii osuma achi jirtuyyuu ija koo keessa kan na dhukkubaa na gubaa minaamina isiniin jedhe sun na dhiiseera alhamdulillah rabbil aalamiin. Alhamdu wa shukru lillah ka du'aa naaf gootanillee baay'ee galatooma. Ani yeroo tokko salaatee osoo taa'uyyuu ilaaltaati TikTok ilaaluu dandeessa, YouTube ilaaluu dandeessa. Nama tokko nafsiyaan isaa ka cannaqamtee jira. Yookiin koomentii osoo barreessu, koomentii giddeeta chaanaalii kee irra barreessu, koomentii abbaa biraatii yeroo dubbistu nafsiyaan isaa ka cannaqamte du'aa naaf godha, kadhannaa naaf godha ka jedhu yoo argu wallaahi laziim sijjaadaa irra taa'e ishee akkas ittee barreessite san isa akkas jedhee barreessisa waan inni yaadisa yaa rabbi waffaqi jedhaan dhugaa jiru dubbachuu jechuudha. Maybe namoonni kan akkuma kooti kan akkas jedhan jiraachuu danda'a. Kanaafiyyuu alhamdulillah rabbil aalamiin natti furee jira. Iitattiin achuma jirti. Natti hin jabaatin inshallah akka asumaan narraa badu abdiin qaba.
kan kaaniitii namoonni du'aa inaaf gootanii keessaan bilbiltanii na gaafattan immoo iyyuu maal taate maasii ta'e ijji keenaan jettan baay'ee ulfaadhaa baay'ee galatoomaa isiniin jedha. Inni kan biroo immoo iyyuu an ibiddi akka maraattu ta'u akka isin hin dabbarre yookiin akka isin hin salachaane sababiin isaa anaa mala kootii bakka inumaa bakka uf dhoorga malee akka daa'imaa na godhu wii na godhaan seexaanni wayii na keessa raate I don't know wallahi hin beeku bakka akkasuma godha. Akka re'ee gondee nyaatte beektan re'een gondee nyaatte ija babaafti beektani. So ቤተሰብ kana fakkaataan nagatti oolaa isiniin haa jedhumoo akkam maal nagumarra ooltan jedheen abdiin qaba. Wanni badaan isiniin qunnamini bakka hirtanii nageenyi keessanii isiniif haa baay'atu. Chaanaalii koo subscribe godhaa, like gochaan jirtanii viidiyoo laalanii ba'uun hiika maalii qaba ቤተሰብ hada baallaa minnoo viidiyoo ilaaltan subscribe gootan share gootan maal jechuudha. Mushkilaa guddaa dhugaa rabbi mushkilaa guddaa qabdan. Ara ቤተሰብ minnoo nagatti oolaa fayyaa ta'aa isin jaalladha.